Qilleensi bona dhufte arfaasaadhaan darbiti. Akkuma itti fuudhaasaa allaattiin raqa barte du'a sangaa awwiti. Bobaa jalaan adeema baay'een damma afaan dibee akka barretti buluuf akka baraattis buluuf gamlachuuttuu nu dhibe. Tumee tumee ajjeeseera yommuutu jettu bofti biyyee arraabdee kaati. Kam afuuftee kam dhiifta qallattiyyuu ululleenis sanyiidhuma faaggaati. Kan takaalamee kufeef kan takaale adda baasuuf gaafa galmee jalqabne otuu sangaan hin iyyiin hiyya qaccee dadhabne. Wal darbaa addunyaa kanaa kan mataan miilli faallaa. Sangaan dhalee dhageenya mixii bokoktu laalla. Inni kaan seenaa hojjechuuf lubbuu wareega laata. Inni kaan ofittummaadhaan wareega abbootii nyaata. Yoo dubbanne baay'eedha waa'een keenya yaa qomoo. Hundinuu baga geessan guyyaa gootota Oromoo. Guyyaa goototaa jennee yoo dhoofnu maqaa gootaa, irbuu shinnigaa sana garaatu nu yaadata. Barattii bara sanaa bara goodaa shinigaa Oromoof kan laatame wareegni lafeef dhiigaa. Magarsaa Bariin kan oogganaman oogganni Oromoo qaalii. Tokkummaa ilmaan keenyaaf yoo lubbuu laanne maali? Kaayyoo tokkoon ba'anii karaa irratti wal jibbuu? Jedhanii wareegaman waliif seenanii irbuu. Irbuu lubbuu hin qusanne, irbuu amantaan lakkoofne. Kan lagaaf kutaa hin qabne, kan ganda faana hin dhoofne. Irbuu qilleensi raasee bubbeen hin haanxessine. Kan harkisaan hin kunne, kan haalli hin daangessine. Kutannaa gaafa lubbuu, xiiqii gaafa shinigaa. Du'a jireenya qabu gumaata lafeef dhiigaa. Diinni achii as ba'ee, koomee lafatti dha'ee, rasaasa ho'ifatee, kilaashii gombifatee, harka keenyarra jirtu akka nu jenne ta'a. Islaamniif kiristaanni walirraa gargar ba'a. Abbaan kana nu mormee qawwee kanaan diriira. Walirraa adda ba'aatii bitaa mirgaatti hiriira. Jennaan hin ta'u jedhan. Jennaan hin ta'u jedhan. Boolla du'aas yoo taate walumaan seenuu fedhan. Adda ba'aa jettanii lakki nuyi adda hin baanu. Kaleessa tokko turre as geenyee lama hin taanu. Islaama kiristaana jettanii nun qoodinaa gonkuma. Lafeen keenya, dhiigni keenya, kaayyoon keenyas tokkuma. Sababa kamiin iyyuu nu gidduun dhaabdan dallaa. Oromoo taanee baane, Oromoo taanee galla. Galuun sun iyyuu afee yoo taates cita mormaa. Walirraa adda hin baanu fudhannee ajaja ormaa. Jabbii miilli hiidhame margaan hin badadinaa. Amantaan lakkooftanii kutaan nun ramadinaa. Adda ba'aa jettanii lakki nuyi adda hin baanu. Rakkootti galle jennee warra wal gannu hin taanu. Feetan qawwee keessaniin nu harcaasaa akka baalaa. Qoodamnee jiraachuurraa tokkoomnee du'uu caala. Jedhanii irbuu galan qawwee jala taa'anii siidaa barri hin jigsine Oromoodhaaf kaa'an. Diinnis bakka hin yaadamnetti erga galchitee kiyyoo bakka tokkotti awwaaltee itti deebifte biyyoo. Eyyee! Hanga qaamni tokko dhukkubsatee qaamni kan biraan fayyu. Du'aan boolla seenanii biyyoo uffachuma wayyu. Hanga kutaan wal qoodan, hanga amantaan wal qoodan ijoolleen abbaa tokkoo. Du'anii awwaalamuun maali maal qaba rakkoo? Goota jechuun akkasii isa dhugaaf of laatu. Buddeena sobaa nyaachuurraa isa du'ee biyyoo nyaatu. Walitti lakkooftanii kan dhiyoo fi kan qaataa. Goonni du'e jettanii hidhii immoo xuuxxuu laata. Calluma jedhaa dhiisaa jarana maal taatanii? Goototaaf hin boo'inaa dirreetti achi yaatanii. Duutiif awwaalchi gootaa bar jireenyatti qoodama. Nama seenaa hojjeteef akkamittiin boo'am? Warra dirree qabsootti dhiigaan barreessan maqaa. Warra lammiif of kenne wareegamtoota haqaa. Warra morma isaaniitti gonfoo eenyummaa dirate gabrummaan jiraachuurra warra du'uu filate. Isaaniif hin boo'inaa iyyitanii jibbaataa. Goonni foon isaatiin miti hojii isaatiin jiraata. Warruma jiruuf boo'aa warra lammiif hin taane, warra maagaan jallinaa garaa isaaniitiin baane, warra jibba elmatan jaalalli isaanii gu'ee uuu jedhaa iyyaa fi warra akkasiitu du'e. Warra boollarra ijaajjee yaadaan samiirra of kaa'u. Warra jiraatti du'ee reeffi lafarra yaa'u. Warra gandaaf amantaan Oromoo gargar qoodu. Warra tokko dubbisee isa tokko immoo oodu. Warra maarratanii nyaatan waadaa Abboomaa Mitikkuuf waadaa Magarsaa Barii. Akka du'an hin beekanii ni jirra jedhuu tarii. Nama jiraatti du'e silaa firri hin awwaalu. Kan du'anii darban irratti akka du'an wallaalu. Warra jibba elmatan jaalalli isaanii gu'ee. Wayyoo! jedhaa iyyaa fi warra akkasiitu du'e. Warra aarsaa ta'anii seenaan keenya biyyaafi warra akkasiitu du'e uuu jedhaa iyyaafi. Egaa walaloo kootuun hin xumuriin otuun fiixee dhaabbadhu siin si si'umatti wanti ani dhaammadhu gadi taa'ii lakkaa'i qeerroof qarree meeqaatamni diinni karaa irratti rasaasaan akka qale kan Jimmaaf du'e hin jiru kan Shawaaf du'e hin jiru Oromiyaadhaaf malee. Barataan yuunivarsiitii barataan haayiskuulii kobbeef daftara baatee Arsii Baaleedhaaf miti Gujiif Booranaaf miti Oromiyaaf of laate. Qabsaa'aan meeqaatamni kan dhaabiitti lubbuun isaa akka baalaa dheedame Ilubbaa Booraaf miti Walloo Kamiseef miti Oromoof wareegame. Hayyuu beeqaan meeqaatamni kan reeffi isaa wala dhabee waraabessa afaan bu'e Wallaggaa ta'ee miti Harargee ta'ee miti Oromoo ta'ee du'e. Gadi taa'ii xiinxali of taajjabi yaa tiru goonni gooxiidhaaf du'e goonni goodinaaf du'e Oromoo keessa hin jiru. Otuu caba isaaniidhaan deemnee du'a isaaniin jiraannu qarriffaa gandummaatiin galfata seenaa nyaannu fedhii dhuunfaa awwaallee yoon dhaabbanne gam tokko dhiigni wareegamtootaa nu gaafatti gaaf tokko.